Har'a dubbii fartiitii keessa yaa'u. Ifta biroon beektu isin ajin kitee beekta. Amma har'a isa fuudhu qabda baadiyyaa tanaa telefoonaan lubbuu isin fitee. Baadiyyaadhaa bilbilu jira. Yoo maal bira beekta? Kanaan deemaa beeka. Kana akkanatti himan. Hawwata callaan ni qaba. Yoo. Irraa gadhiin egaa nu. Hojjaa rabbisa wale. Maaliif isin jee beekta? Mala tooftaatti nyaatan si hima. Yaatuma ta'e tana ala fuudha biraa beekanii maala akkanatti himan boo. Ni dhufama. Hayi. Fardii malee barsi barbaadu. Duraan beektu. Sonaatiin deemu jira. Duuba kan godhachame. Amma wanni amma si dhufeef. Kana hatattamaa hin fedha telefoon lubbuun ofi deebi'ee taa'u baadiyyaa ni beektan rakkoo isaa. Dhufu jira. Keessattuu warri baadiyyaa gadii tanaa taa'u. Oggoo maallaqa argati. Fuudhuma yaadaa bire. Beekama. Amma fuuta gaa wanni itti dubbiin wanni itti amma jaartuma ta'e tana. Jaartii deemu. Akkam goonu. Kanaaf deemnami. Isii kana irraa rukkuuf na boo. Maal goona beektaa? Kana. Fuudhuu qabnaa jecha. Ni beeksifna kanaa isis. Ibaadaa irraa fuuna gara. Oomisha silaawo. Kanaa gurraachaa dhufu jira jechuun moricha. Dhufu jira. Isii tanaan ati hariifatee jennaan warra magaalaa. Numa tasgabbeessiteetuma irraa gadhiinaan malee waan biraa keessa hojjetan seenu baachisu. Oomisha jechuun yaaduu qabdaa bara kanaan deema namni. Bareeda akka isaa. Samboodoo. Ogummaa maallaqa irraa fuune. Baqiituu qaba. Karaa bakka irraa dhufee. Baafataa samboota. Taate gaa waan gaarii na dhufte. Waan gaarii taate. Gunta bara keeru maal isin baafata? Yaa keeriidha. Maal isin jedhe? Taate itti godhaa. Amma na bilbilaa beektaanii? Amma waan amma jeetan ragaa matamaa nuti keessa gadhiisa. Yoo namatti bilbile motora horii hin baattii irraa motora horii ilaa asii bar ajaa'ibaati bar. Duuboo. Bakka akkas taanaan fidigaa nyaadhu nu nyaachise yaa hin beeytootis. Amma laala ittiin bilbila. Waggaa itti bilbile. Ni dhufanii nu. Mee bilbile yaa ni ilaala kijiba ta'uu. Boo ganama siin bahaa bur ganama. Bilbileef. Gara geessisi. Waalaikum salaam. Akkami numa jirta Abdalla. Ati naguma qabdaa maal taate gaa obbo telefoona bilbilee qabdu ifnoo ifiif wanni jettaati maali gaa haajaa teetillee xumureetiin jiraayiti. Yaa Abdallaa keenya dhageenya. Haya. Yaa boo jaalatti qabdeeti. Hayyee. Barbaadumatti hin jiraati. Bakka biraatii waan arganne. Haya. Abdallaan keenya hundaa duraanuu saahiba biyyaa beekte. Akka waa hundaa kun barbaadnee naafittu haan abdiin qaba sirraati. Beekama. Mee haa tuwaalan laaliti mee waa qopheessi waa hundaa waan fiyyee jedhuuf jira maallaqa qabeeti. Maallaquma ati maallini jiraannaan namni samii gubbaa bararaan jiru goflaa baasee kan goflaa hin qabne. Jiruu biyyi tanaatillee kun oobadde jedhiiti. Namni keenyallee wooma dhalaatiin falma jaarsa qabdu baatiitu biyyi tana jira. Aboo nuti waan akkasii nu bira jiru laal nuti laalla. Maaltu jiruun badde jiruun amma toltee maallaqa fidee qottu guuttee wanni hundinuu dharaan akka biyyeeti. Ni adiisi ni beeka waan ati feetu ni beeka bar naa ka'e tokkuma hawwi. Amma sana yoo beektu soqoruun dhufa. Yoo feete ammaa makiinaa godhi yoo xayyaarri jiraate godhi dandeenyaan. Aboo manaa ni galu amma dura dhuftee beektu ati dhuftee jirtu. Aboo gaafa biyya tana maaraa yakkanii dhufe beektee namni re'ee jala deemuu illee waan kaataan qabu re'ee maatii jaala jalaan deema. Aboo laal manni isuma sanii. So beekte aduu maali dhuftee mulaa dhuu qofa sirraa banuu qofa. Saanuma ta'u gubbaa sani laal. Amma makiina irra utaaltee dhufuu dandeessa. Nageetti. Haya.
Hayyeega. Awo. Qabatamaan si galchiifne qabatamaan. Aboo dallaa keenya dubbina jecha takkaa hunga jibataate dhugaadha wanti. Kuusuma fi nama barbaannaa qooduu si deebiratti. Aboo amma arraan sirraa kaase amanee arraan. Arraa amanee. Arnaa qoodite fakkaattee. Arraa si guddatiin jira yaa'u. Kana gaa abbaa. Sangaan si qalaa si yoo kana. Laal takka. Aleen si himu. Yorbaan maallaqa moolichaan deemaa. Callaa miti. Dhugaatti. Duudaan deemaa. Duudaa. Ayyaa. Taate gaa Yoon takkaa garteeti. amma qotuun injiniisa. Kanaafuu kan godhuu qabna beektaa? Ayyaa. Fitee dhufannee irraa taqabballaa. Ni taqabballaa. Ha? Online sireerratti ol baasnaa uza. Mataallee gubbaan kaana guyyaa lamaan sana. Guyyaa lamaan sana as Mataa gubbaa kaana guyyaa tokko narra guyyaa tokko sirra. haa ta'u taate. Ha? Taate. Sanii booda immoo. Sadaffaa shaararraa ta'u qa. Sanii booda maali beektaa? Ayyaa foddaa xaaqaan hin baata. Ati asii itti kannitaa? Foddaan isa baasa. Taate gaa boodaniif gaa'u. Kanaafuu gaa bakka takkaasti qaba. Ayyee. Irraa nu gobbuusi. Sana narra dhiisi. Isii si qabdi. Tasii narra dhiisi. Ta isaan irra dhiisi. Taate gaa'u. Ha? Taate gaa'u. Yaada ibsa. Kootume yaaboo. Keessumaa nama yaadin. Yaada ibsa. Akka nagaa qabdaami. Torbaan kana kaa'anii si bira dhufne. Isin yaadeetu waan bar. Akka itti si bira dhufe. Maali dabala kana isa badde? Awwa haalli jiru kunis dhabamsiise. Akkasitti barra oduu jiru tana jala oduu qeerransa eegee qabne harkaa qabnaami. Ayyee. Garagaree kan nyaate hin nyaanne neeti. Akkasitti sadarkaa qabna laasanii kan dhoomsi. Eebar sumaa yaadneeti siifin bilbilattis telefoonni na jalaa badee waan isii bilbiluu dhabeetuma qalbii keessa yaada kennu akka. Abbaan ibsaa naan maaf hime? Waan san. Himee bitiin jira. Naa himee jira. Ayyee. Akkasitti haala na yaaddanii beekta. Anis akkasumatti isin yaade. Har'a buutu biyya jaabate isin eeggala. Abbaa ibsaatiif keessa himee jiru dubbisan. Naam. Maali beektaa? Addunyaan tooftaan jiraata namni. Tooftaa. Wanta nama hedduuf himaa oola. Itti fayyadamuuti jedhe namni. Akkasii boo. Abbaa ibsaati keessa himee jiran. Naa himee dhuga. Waan abbaa ibsaa si himu. Siintu kan jedhu. Waan inni siintu kanarratti waliigaltee goonee godaana arbaa isin ol qottan nuti gaqonna. Godaana arbaa nuti gaqonna isin ol qottan. Waa takka waan dhufee garee. Kanaaf tooftaa baafnee karaa gabaabaan ibsa boruu. Tooftaan jiraachuu qabnaa wanni barbaade dhufnee maallaqa. Maallaqaami. Baraatiif isaa qiyyaane beekti. Waan maan jettee irra jiraan yaadina. Boon jaartiin akka hin jirtu takka takka malee. Akkana gaa'u. Halas barboo jaartii akkana sadii waan jiraa'u. Adduma raa'u. Sadii jira. Oozi barra. Takka Hindii jirti. Kaan Awustiraaliyaa jirti. Takka isiisaan Awustiraaliyaa. Takka Oromiyaa tafte. Sadii hamatanaa jira laal. Maaliif beektaa? Naam. Halii ta'u. Hawdishime. Amma gaa. Kanaafuu meetu qiiwaasan. Bare ati amma hangeemti kanattu fudhattee isiin agartee. Dabtii wanti masichaa jira. Ati mutu jedhame. Waan feenee boo ni boonaa siin jedhe. Amma gurbaan kun saayibaa qiyyaa Abdallaa keenya kan inni beektaa mire. Inni beekamaa dhagee. Waan gaariidhaan naa dhufe laa riskii bareedduudhaan. Nama riskii ajaa'iba deemuun saamsoonaayitiidhaan deema doolaara. Ayyee. Saniitu baadiyyaadhaa dhufu jira. Akkanatti ba'aa fuudhee dhufu jira. Saniifuu gubbaa kana irraa gadhiinuu jeenaa mareete. Abshir maallaq maal kanneen baan. Ayyaa namni mala karaa laafaadhaan jiraachuu jira moo kam? Irraa gadhiinee jira. Nagaan taa'ama duraatu waa takka. Akkas ilaala. Ati numatu dubbista. Maallaqaan kan raafuunu sambuudhaan foddaadhaan isa baasnaa. Maallaquma. Akkas Waan xiqqoo. Wayi hin dhageenyu. Akkasi. Taatee miree maanta. Taatee. Abdallaa keenya. Akkasi gaadha ibsaatiin mari'adhee jira. Hundaa'u taatiin an jette. Naaf waa ishiis waa dubbii qabdu. Akkasitti gaammaan tanaati. Waan hafisiitti guutaa. Nara dhiisa. Gurbaanis gaa wanti xiqqoo raanqee bal'uu beekamti. Waan ibsaalee natti himtee jirti. Yan beektooti. Laagaati yan beektu. Akkas ilaala. Waan hin jirre ni dubbisnu nuti waan hin jirre. Kanaafuu yaa doolaara fituu qabaa. wanti darreen immoo yee yaamuti. Ijoolleedha. Laalamma. Guutu waan hafe. Maal beektaa? Fuudha fedhaa beeka. Fuudha fedhanii. Dhallee asii qabnu moo nuti?
Kaini fuudhee jechaa oolu. Boruun fedha faja, iftaanii fedha, har'aan fedhas faja gaafa garii. Kanaafuu dhalaan nuti as keessatti hojii nama qabnaadhe. Biyyi jirtu dhalaan teenya Oromiyaa jirti hin beeknaami. Kanaafuu maal godhu kan beektaa? Inni ni dhufa. Maallaqa as kaaya. Na kaayami? Maal beektaa wanni mali fuudha jenne amma. Ati. Intala qopheessineef inni jaalatu ta'uu qabda. Sigalee namni fidimaa ni nyaata fidima. Kanaafuu unu intalti tanaan jaanii dhufamma. Amma hara jiranii manta dhiyaate. Unu tanaan jaanii ati. Uumaa boonaa keenya jetteeti. Habiibee kiyyaas jettee akka uummanni juusan. Haa xooyitee irraa nu gobbuuf. Haruma nu afaan dhufee hoo? Haa xooyiteeti irraa nu gosa xooyita laala. Naaf inni lafaa hin gurra. Waggoota irraa gasa xooyite lafaa gurraa jechuudha. Amma sii galee eega waan keenya luqqaafne inni hara bobbaa ennaa jechuudha. Hara bobbaa. Sii galee? Galaaf galeef. Ana. Eenyu maqaan qabdanii? Ana Maamude. Maamudeedha? Maamude. Aboo duruu dhuftee? Aboo duruu dhufe. Hayi dhuftee seeni gaa bulaan kanaadha jirti banii seeni ulaa dhabaan waliin ulaan wanni hin taane. Hamaala kaa kan sanii bal. Ulaan akkasa hojje. Hayi dhuftee? Dhufe. Gal. Baay'isummaa. Dhufeeraan dana. Hin utaalin gaa. Hin utaalin akka wanni nama jaaran boora magaalaa akka harka fuudhana. Abdel. Oi. Hai. Aboo dhuftee mi? Sabooti waa. Nagaan dhuftee? Waan ayyaanne waa takka illee. Aboo saahiba kee cima. Gaaboo eegaan nasii. Maali gaa utaalunoo? Eegaan gaafaan haara yaa biyya tana dhufa. Aboo mee dubbii guddate maal oolu? Hammeen. Bakki jirtu tun magaalaa guddoo jirta magaalaa guddoo. Aboo supparmaarkeetii horii bitadhu jenneeti. Qaanyisi bakka waa as jirti waloo. Maal rabbisi walii yaa kooman. Tana bitee jira. Aboo dhiifama jira. Tana qollo siilimne reefu. Tuttulfadhu kanati boonii qosin jenne. Sabaraan kallattiin tolfadhaa duraanuu baay'ee amma ammatti tolfadhaa. Akkan dhageenye. Maallaqa ofittee? Dubbii xiqqeessi. Maallaqa fittee mi? Narra dhiisi maallaqa. Hubus gaddeeffadhu sa bayyaa rabbii kiyya kuumaan ta'a. Bar akkuma ooyiruu keessaa beetti re'eetti simanti isaa beete. Aboo Abdala nagaa kan caalaa. Ahlan abbaa ibsaa. Akkam jirataa eegatala. Akkam. Abdal. Harka fuudhii bala hayi. Harka fuudhii. Abdal. Aboon ma jirta gaa. Maamude aboo kokkaasiin taa'ee siin jedhe as ol bahi. As nama aboo siin kottu. Ano asir bar wayitumaan rafuun barbaadiyyaa jiru mai magaalaa jirraani akka jiru dhuf hojii asirraan olu taali. Barbaadiyyaa fi miti Abdal. Taa'ee maqaa kan sii bitaa. Duban hin rafaa. Kumbara kan rafanii miti. Ayishaa. Ay wayi rafu jibaanuu fiddee. Amma magaalaa dhuftee Magaalaa dhufe. akkami kan kan yoon. Magaalaan bareedduudha. Magaalaan waan ati naan jettees. Fixee siin jirarraa fixee. Waa hundaa'u. Qopheessee lafa kaayessi jee. Maallaqni keetis akkasumatti. Kanuma qofa gaa. Muka qusatin. Yaa niin fida. Akkana gadhiisii hoo. Wayiin si gaafadhaa dura. Awwanni niin fedha. Dubura. Ammaalee sii qopheessin jee dubruma. Duburaan fedha dubura. Dubraan sii qopheessee. Asin dhalatte. Asuma biyya kanatti. Duba namni keenya asin dhalata. Boo asii guute namni. Boo Abdalla barate kanaaf. Wayi. Ati bagumaan saayiba si godha. Bartan waa kana bilbilaa ooltaa. Ati bar hiriyaan biyya duraanuu biyyatti hiriyaati yaami. Kana beeytaami. Eh. Siyaarra qopheessee. Ati akka hariifatti. Eh. Kana gadhiifteeti. Kana garsiifnee kaa. Taayii gaa. Qabni ati kunoo maal? Mee taayii isaa harkaan. Deebotte yoo bishaan. Bishaan itti naa. Amma. Tatti aantu dabarra amma. Ayyee. Kana irraa fixeetiin jira.
Mijoon na bir. Wanta raasii fixee waan takka fudhattee nu galu. Ani samma waan hin fidee kan. Horiyaati. Ambara akka dhagayanii gammadanii mu fedha. Akka dhageessee olu caaltu mu fedha gammaddee. Ati jara kanan baadiyyaa dhufetti himini. Hoyyoo. Aboo isaan beenjiin beektan Ameerikaa raayi deengatti dhufee har'a ammas dhufu jiraan kennan. Asturaaliyaa maal jedhee? Asturaaliyaa Ameerikaan tokkuma. Ollaa jedhee jira. Akkana miti itti bahin akkani shari'aan zaayiraa bar. Shari'aan zaayiraa akkana adda bahin. Bismillah. Murgaa qiyyaafani. Akkana lakkaa'edha. Mi'atummaan irraa lakkaa'ee boo. Iska leewu. Kana fi hafidde immoo. Kanuma nuu kan nangaalaa. Gadhiis. Gadhiis fiddee barati. Nakkani teemi. Itti kun kaalu. Akkanumatti ciqaan hojjan jarini yoo jajjaq. Nama dhiisan kaa'e. Ati faana mana bakka jiran. Ni hidhanii. Maaliif? Maaliif jeqa? Aboon hidhaan dhufne qaabdala. Siidha ni jiraamen. Sittu kan eenyu si hoyyoo. Sittu kan. Isu taatin. Raasii yoo deemee haa keessiti. Kaafi. Fiti waan biraatti taate waan bira biroo. Arraafan qanumaan qabatee dhufe. Oromaa telefoona. Telefoona kanarraa ilmoo sanirra naafatan tajeetiin. Ittiin biyya alaatti biyya sammu. Akkootii yaa dubbisuu deema biyyatti. Isa siimiin tolchaa. Sarara koo qabdu amma fardiin maal beektaa? Fardiin maallaqa kana. Warreen talaa. Warreen talaa isii. Warreen talaa jedhanii neekka. As jiranii. Hojii asirratti hin jenne. Akkasinaa jettanii Maallaqa kaaneeti. Keessinee dhooyinaan koo. Ni dhooyinaan. Rakkoon qabu anis maan na dhufu. Samboo dandanatiin fudhatteeti. Makiinaa qortee. Baadiyyaatti jedhu. Duboo. Bakka irraa dhuftetti. Reefu jeenaa magaaluma sana keenya. Aboo waan qabdu qabeenya achi qabdaa meeti. Hayyee Abdullaa keenya waan ati jette. Anuma jirti mati. Hayyee. Anneen jiraami. Hayyee. Makiinaa ta'e qortee dhabuma taatati. Tooleen siin jeboo. Asis arguu hin dandeenyu. Maaliifi magaalaa tana iyyaaloo jirata. Jaartiin hoo yeraa fuutu maallaqaan gara guddaa. Waxee kun maallaqaa miti yooma. Wani reefu bilbileessitti mee maal? Oo jennii gallaa'ee isaan lamaan akkana gatii qataniiti. Fidee warra gurbaan. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Hey, Abdullaa keenya. Areebsaa. Laal. Gurbaan siin jee. Ayee. Dhufe. Dhufee miisaan. Dhufe. Akkana yaa'uun. Gurbaan wanta fidee dhufe. Sii galee amma ni dhufa. Hogguu dhufe. Eessa dhaqe? Eessa taa'uu qaba? Achi taa'uu qaba. Achi taa'ee. Bifii ol baasnaa oolaa. Achi keenyee irraa. Ol baasnaa irraa. Gurbaan dhufee. Achi tolkutee haa dubbisu. Ayee. Afaan beeku wajji haasuu. Afaan warra magaalaa yoo beeku. Wajji hamtu waan keenya fuunee jirta. Irraa fuunee waan fuune. Jeniif. Fuunee waan fuune. Fuunee siin jee. Yaali. Booda lakkoofnaan lakkaa'ee. Lakkaa'ee amma lakkoofne. An lakkaa'eetiin jira. Lakkoofne. Ati kanachi meexxee lakkooyta. Fishi darbi. Amma kaayatiin jira. Kanaafuu. Irraa fuudheetiin jiraati. Maallaqa eeggataa miti ulaala. Booda lakkoofne. Irraa fuudheetiin jiraati. Haasaniifuu ati maan tana qaceelloo kan isin meeshiti. Irraa gabbuusi. Akka inni booda akka inni bilatti haa baafatu. Yaallaan inni deemaati qabeeti. Isii ani deemeetiin akkana magatiiwwan haajata kan qaba. Ati itti siimeetiin jira. Nama akkana makiinaa oofuu ni beeka. Xayyaara oofuu ni beeka. Re'ee asi qaba. Waan ati barbaaddu hunda asi qaba. Itti himeetiin jira hunda. Hayyee. Atis irra ite tabiraatis. Tabiraa sun ta'a. Wooma ittuma himeeti. Qabeenyaa sittiin qaba ishiin. Ani isuma biraan ta'a malee tabiraa waaliin idda'uus hin beeku. Akkamitti mita? Asittiin qaba. Qabeenya. Hayyee ni ta'a. Hoggusan hanqin ta'u guddattee isiinis. Barammaan tana kaanee yaanas hin jettiiwu. Tole. Qayyaachi taa'edha. Isii bira. Ol kan ka'e. Telefoona keessa kashaa qabsiisti misii siilaa. Dura ni kaasan irra nuun darbitani. Magaalaa isaanii deemee deebinaa bara. Yaa sheeka bitti. Hayyee.
Dhagaa keessa malee deemuun beektan. Kanaaf iyyuu Eetone Maka maqaa wal barattu. Irra qulqulleen taagaa. laala maallaqa kanaan itti kan Laal. Hojii wal barattu. ankaa warra biyya teenyaati. biyyi teessan bara nutis biyyuma teessan. Ayyee Maqaan qabdu ganda. maqaan isii haa biyya teenya achiin achi gorani. Ati eessa? Ani moo dura siin gaafate dura naa hin Achumaan achi goran ka. maqaa gandaan beektu. Eegaan biyyaa been ture. Haaya Kanaafiin maali Irraan mataa fadhe. turoo mataan malaatuudha malaaxuu miti. bani irraa Mataan kiyya akkanumatti ta'a. irraa ban Amma ati jara maallaqa hundaa'u kanneef hayi qofoonis ciramtuudha haa qofoo tanallee jijjiirrattu hin dalagatti. qofoon dhiisi qofoo faashina faranjiiti jedhanii kana nabbitan. Faashinni kanaa miti boo qofoo Bara ciramtu. ammaa wayitaan magaalaa ol seenu kanaas akkana bitadhee ta'a sumaaf. Aanumachi. Asii qofa Akkanumatti amma. bara uummata maallaqa guddaan kanneef Kannituufis dura akkanumatti ta'an. akkanumatti akkanatti taa'uun dhageenya akka siin fuudhe. Si fuudhee. Eh. Kaayam na godhatte. Namtichi godhe naan jedhe namtichi nu duuba godhe. Gisuma ni haa na godhatte. Na bira teessaaya. Namni hanqani haa wal godhatu harka wal qabatu aya. Akkas naan hin jenne. Akkanumatti ta'e. Abdallaa. Mana diriirfatiin akkuma namaatti ta'e. Abdalla akkas naan hin jenne. Laal yoo ni haa na godhatte maan qabu. Abdalla miyyoo taphachiisee akka ta'eeti asii. Tapha. Oo! Simbaan! Eenyu? Abdallaa! Ana Abdallaa Raban. Seeni! Eenyu Abdallaan qaasa deebi'e? Boo Abdallaa! maala si qabdi. Haa dharo maala si qabdaa si jee hobbees. Boo maal? Buiga Maal? maala si qabdaa si jee. Hayi maala si qabdi. Abdallaa kana na godhe. Abdallaa. Abbootaan kisi qabdaa ofin jedhe maali? Gaasii. Maala qabdaan kabale. Awoo boqoteemi. Awoo boqotaan kabale.